Miidiyaan kun keyrii siin qabu. Baddalamteerta akka gaariin miidiyaa kanarratti. Ka ashitti irraa dubbataa hin jiru. Akka miidiyaa kanaatitti wallaahi haqiiqatti miidhamtee jirta. Keessattuu urga gaafa Kaayiroo dhayxee irraa arrabni ilmi namaa kun takkaa sirraa gadi bu'ee hin jiru. Zulmii hedduutu sirra gahee jira. Yoo dandeesse waa'ee miidiyaa kanarra waa'ee dhuunfaa kan keetii hin fidin miidiyaa kanarratti. Nama waa siin jedhullee hin deebisiniif. Atuu durirraa an akka tiktookii ati banatte irraa nama fireendii keetiiti. Nama si dhiyaatu. Taphaa fi kolfa keetiin alatti waan serious ta'e hin dubbatin. Yeroo baay'ee koomentii ijoollee shufuroo bara yoo namni waa siin jedhe fiiddee koomentii namaa deebista. Hin deebisin. Ati har'a namni gurguddaa waliin oolta. Umritti illee ijoollee miti, nama guddaadha, nama yaadaati, dubartii guddoodha. Kanaaf nama si fakkaatu waan si fakkaatu yoo ta'e malee koomentii namaa dubbisaa miira keessan galin. Tasgabbaa'e. Jireenya kee oofadhu. Akka waan miidiyaa waasii godhuutiif waasii godhuutitti bootaa itti hin kennin. Kuni nasihaa'aan obboleessi kee sii dhaamuudha dafaa ta'e. Qannasi waa'ee miidiyaa kanallee ofirraa qannasi, yoo dalagaa argatte dalagaa wayii dalagataa yookaan illee porososii kan kee hordofataa fata jedhi jiraadhu. Yeroo miidiyaa irra dhufte ammoo geemii kee taphadhu, dabbarami namoota muudiin kan kee wali galuun, nama si beekan ka beekan. Anaa waan fedhe wali qallanne, raachuu walii yoo qalladde, aslii walii yoo qalladde, namoota bira waliin yoo qalladde wal dhabuu dhabuu dandeetta. Nama garuu kookkabiin kee wali galuun waliin taphadhu, gargar deem. Kanaan ala garuu koomentii jara abbaan barbaade tuttuqee miira keessa si galchuuf ta'e fiiddee miira keessan galin. Tokko haadha faaxeetiif. Aashitti obboleettii tiyya kakaleessa bultee haraaraa ijaaratte. Rabbiin bultii tantee tagalma geettu si haa taatu. Si'iif mucaa kanallee yeroo dhiyoo keessatti Rabbiin ni danda'a, quwwaa fi qudraa isaatiin wal biraan isin haa ga'u. Haa ta'u malee haalli amma miidiyaa kanarra ittiin deemaa jirtan ammoo sirriidhaa miti. Miidiyaan sharrii malee keyrii hin qabu. Yoo ufuma fakkeenya sii kaase, anaaf hawwiilleen kana dura nama miidiyaa irra sochoonu ture osoo waliin fuudhin dura. Haga wal fuune garuu nama lamaan miidiyaa irraa gujufuu waan hin dandeenyeef isiin haadha manaa taatee gara manaa galte, ana ammoo abbama miidiyaa ta'e yoo na arrabsanillee sababuma kiyyaaf arrabsamti malee zambii isiitiin miti, haadha manaati. Itti dhiistee biraa galte miidiyaa. Laayifiin tidaarii duraatii fi laayifiin tidaarii booda wal adda. Gaafa bultii ijaarratanillee dhufanii sa'aatii 24 jaarsamaa jaartiin asirratti yoo ta'anni haasaa jiraan deemna jedhan, waa hundi namaa social media ta'a malee private wanti jedhamu wanti dhuunfaa hin hafe. Even Hamzaa waliinillee dhuftee yoo taphatte akka nama Hamzaa faati waliin beeyneeti waliin taphattan malee Hamzaa koo, ashittii koo, maalii taatee si yaadee asiin bu'ee ba'e jira, sun dura tare yeroo wal jinjanaa san jecha. Har'a yoo dandeettan gastii tokkoyyuu waliinuu seenina, garuma garatti wal yoo bilbiluu barbaaddan keessaan. Yookaan ammoo akkuma amma jirrutti itti fufna yoo jettan taate, wallaahi wallaahi kakadhee sitti himaan. Warri miidiyaa keessattuu namni Oromoo kun summii jaalalaati. Nama wal jaalate karatti hambisa. Osoo ati Kaayiroo dhaqu miti, Kaayirootti fuura achi hin garagalfatin si'iif Hamzaa gargar baasa uummanni miidiyaa kun. Haasida. Ijji namaa ammoo rasaasarra jabaatte jedhan. Ani siillee nasiyaan sii dhaabu hariiroo keetiif Hamzaa keessatti godhadha. Atillee nama biraa waliin taphadhu. Innillee waa'ee dhuunfaa keessanii dogongortanii miidiyaa kanarra hin fidinaa. Yoo goolabu ammoo ammaaf garaa qulqulluun yoo Rabbii tokkicha sodaattan, yoo nama Islaamaa taatan, yoo gadi gala qabriitti sodaattan, Rabbii tokkichaaf jecha garaa qulqulluun afoo hin haalilaa walii jedhaa. Galatooma. Amma ina tokkoffaa kabaan ilaalu beerri Arsii Hamzarratti wal fixxee jedha. Akka jedha. Lammaffaa mootu waan atii fi Hamzaan waa si jidduu jiraatteetiin hinaaftanii wal fixxan fakkaata. Sadaffaa mootu ina dubbii kana xiinxala lama jaalallummaan jaraa kunillee dhumee si sababattee hafuuf fa'a. Taakkoo galchuun mala beekta. Hayittaa waqimikko. Si badduu godhanii wal dhiisuu fa'aa yoo barbaadan nama kaa yaaduu qabda bara. Ati intala sababaa hin ta'ini, jarri kun yoo wal jaalatellee akkuma wal jaalatan walitti haa dhufu, yoo wal dhiisellee simaa dhala wal haa dhiisu. Maaluma godhaa, maqaan bakka hundatti keessa si gonnoo si sooqidda si godhatanii miti. Ee nagar naqeshte tuffadhuu dhiisi isa wantichaa immoo bakka isiin dhageette anuu sii gaafadha. Ashitti yoo Hamzaan gaafatu didayyu ashitti sii gaafadha. Miseenjarii walitti qabna. TikTok irrallee hin diddu, na jalaa hin dubbatti. Yookiin immoo tu isii laabirri jirtu gasirra seenee yookiin kootu jedheni gisa isii laabirri jirtu ergee sii gaafadha. Isa girgirrii malfiiwitti walii deebisu akka atillee aartee deebiftuuf kanaa miti. Wanni isiin jetteen kun yookiin namuma isii jara kana diiguu barbaadutu jedhaan ta'e. Takki namuma jara kana Hamza faashitti diiguu barbaadu jedhaan ta'e. Takki immootu jaalaluma jaraatu dhumatee si sababaa godhattee addaan bayuuf ta'an. Ayitawoqim yesam intin ነው. Fiqiriin zabana kana torbaani torbaanuun ga'u ka jaraa maashaallah guyyaa 10 ga'e bubbulee. Kanaaf namni bara ilaalu mootu amma akkatti nadhoon Arsii Hamza irratti wal fixxe fa'a isiniin jedha. Akka hedduutti hiikkata namni garuma isaa dhufetti hiikkata. Waan kana tuffadhu dhiisi ani isinumaaf yaadetti wallah. Keessattuu simaaf waashitti maqama keessaniif yaadetti. Wallaahi. Bar kanaaf bar wallahi ani wanni yeroo isin geemii waliin taphannullee waliin kolfee waliin taphadhuufi namni kun fidee an guyyaa meeqa guyyaa muraasa wayiitii fi onlaayinii irraa bade ijoolleen keessumaa wayii gatiin irra jiranii jecha onlaayinii irraa bade jennaan miiseejjiin tiktookii seenuu na dhoogge amshiir sitti dhagayamini qabe wallahi likii isaatiif osoo inni isii asin fidatin fuudhii maalii koomentiin xaf na godhe. Wallahi guyyaa 4 onlaayinii irraa badee jennaan bilbilanii silkii ka miiseenjarii qabu miiseenjariin fuulna ta'e tiktookiin fuulna ta'e sitti hin dhagayamini haa fuudhuu dhiisii maal haa ta'uu dhiisii isii an kana maal godhee dabarfadhee bira lufe. Ammas akkuma asliin jedhe wanni cadhisaa jiruuf way haada cituu ga'e natti maxxansan ta'a. Way yookaa maqaa kennaafuu dhaltuun isarra wal fixxe ta'a. Anis akkuma isiniin jedhe wallaahi fuulduree rabbii haa dhaban fuulduree rabbii tabaruutiin naa calamiisii haa dhaban. Hamzaan abbaa ilmoo tiyyaa ta'e ashittii osoo fuudhe isaaf taateeti ani ittiin gammada malee ittiin gaddu. Ani ittiin gammada malee ittiin gaddu. Gin ammoo jechuudha fidaniitiin fidanii sharrii natti xaxa. Anta nan na dhukkubsaa jira malee ta birootii miti. Ammallee arsoomaa fi oromummaadhaaf islaamummaa gidduun teenne jirtu tuyyuu afaan kiyya na sakaala. Hin gaafadha jettee miti gaafadhu wallaahi billaa jettee kakattee wallaahi billaa jettee kakattee san isuma san bichaa naaf haa himtu. Ani isinirra taree waan dubbadhu hin qabu ammallee. Ila argitanii jabaa fedhellee yoo ta'e jabaan namaan jabaadha malee lafa jabaadhaa miti. Naa gaafadha Si ammallee gaafadha. taana. Wallaahi si gaafadha. Si gaafadha. Ashitti si gaafadha. Bakka isiin dhageette si gaafadha. Ayyee. Waligallee Aya. warri Hamza Naa gaafadha. faashitti dhiyaatan badaan. Galti yoo isiin galti ashitti as jala jirta mee ilillee ol darbe. Ana faatee baatee galti si galcha. Onlaayinii irratti jette jedhani. Ashitti as jala jirta. Itti sheer godha ashitti. Ashitti itti sheer godha itti dawwale asliin si barbaada yaani. Maal gootan kottu dhufe jidduu garaacharaalee addaan fidhee warra ashitti suuraa galabbaxaa jirullee irraa dhoogina. Ashitti waraana sitti baname akka karaa nagaatiin sirra deemuu barbaade dafii ilillee ol darbe as jala jira. Hundi keessan ashitti itti sheer godha warri lakkoofsi qabdan itti dawwala. Saadaan bira jirti. Bakki kottu jedhii maal goota qiyaamaa buuftee saadamiin bira. Saadaan Maashiiti anaan jedha Viidiyoo dafaa irraa na dhaggeeffadhaa mee. fudhadhaa wallaahi. Baay'ee dhaala dubbachuuf. Ay sijjammar isaan maalumaaf nama duulan aara Oromoo walitti. Ahaa, warra ahaa, warra kaantu duulu eegale. Lolli Ahaa. Eh. dubbiin badeera na dhiisne. Wallahi mucayyoo irraa dhubbu akka barnaataa mushkilaa katiirani bilookiin haxaayaa qoy mana kiyya jalaa yaafadhaa iyyuu qoy. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yaa qulqulleessa naafanii. Wallahi billahi ismiitu illee godhu bilook keessa galcha bilook. Mee haa barreessitu lubbuu qabdi. Waa nagama ma. Nagama jechuun ani waanuma uummata keenya kanarra arge nama kolfee gammadu bakka jirumatu Hamzaa goota kiyya Hamzaa goota kiyya anuu amanee itti si kenne namni takka mee isinitti haa dubbatu wallahi gangaladhee lola akka xiyyi akka sareen hin dunnetti ilaal tokko isa xiyyiitii lafarra gangaladhee. Garuu gizee Saadam ani kana aarsa saadame. Maal taate aashitti jedhee ka gaafachuu qabu. Ahaa warra santu ka'e. Warri sun kam habiibi? Warra san kam baante? Arsii baante? Arsii yoom haadha faaxee Hamzatti kan nikaa hidhee gurguru argite? Arsii yoom kan inshaallah biri libsii Hamzaa uffatu argite? Arsii yoom ka Hamzaa bullukkoo uffis argite? Maal jechuu yaaddeti? Dura maal taatan hin jettuuni haati faaxetiif aashittiin siif obboleewwan bar ija tanaaf tana barsiif osoo beeyte maali assaabdaniiti? Yeroo sanitti namni ashitti illee arrabsu hin jiru. Warroota koomentiitu ashatti arrabsaa jira. Akkuma ashittiin seentee maal taatee jennaan na fudhaa na fudhaa na fudhaa mee dumaa ashitii naa kan sijjammar akka seera arsiitti kun eebiidha na fudhaan jedhamu. Dubartiin maaliif mammaaka beeytani mammaayiti asuu oolle jettan jette jedhan taheerumaa kaa jarjarte jedhanii maaliif mammaakan Oromoon beeytanii? Na fudhu na fudha wallaahi ayibbaalam eeybidha. Akka isin satrii gattanii miidiyaa kanarratti waan haasoytan waan dhiistan adda wallaaltan wallaahi si jala saalfadhe yoo ati na fudhaa na fudhaa jettan jechuudha ashitti. Ammaayis isin obboleewwan ashitti atii faati faaxee obboleewwan ilmaan sikkoo mandooti. Ilmaan abbaa tokkoo ilmaan haadha garagaraa jechuu dandeessa ilmaan sikkoo mandoo tokko. Yoma ta'eyyuu dubartii akka teetiti. Dhukkubbii haadha faatee dhukkuba san akkami hubachuufi dhabde? Fakkeenyaaf namni waa siin jedhee si madeessee hin beeku jiruu kee kana irratti madaa san akkamitti har'a yaadanne? Jechi namaa waan hin qabne faayoo namarra kaayan wallaahi nama dhukkuba. Keessattuu ilma namaa duratti waa namaan jechuun dhibee lammataati. Isii kana gubaa jira haadha faaxee. Hin beeysu ati haadha faaxee hiriyyaadha miti akka hiriyyaatti baqa waliin taphachaa hin turre akka walirraa bareeddan yoo waliin taphattan san akka walirraa miidhagdan yoo waliin kolfitan san wallaahi yoo san saniif isin hordofan nati tolta yoo isin waliin qoostan viidiyoo hanga isin gaafa tapha geemii jiru ta'u waliin taphattan waraabee ofirraa qaba fakkeenya gadi hin dhiisne viidiyoo namaa waraabee gad dhiisuun jaaladhu garuu waraabbadhe nati toltanii jechuudha gin maaliif maaliif jaalala kana maaf hin sabbakne isin yeroo kamuu maaliif jibbaa bichaa walirra kaa'uuf deemtan natti naafanii itti naafanii maaltu itti naafa maaltu nama naqe amma hamzaa sitti naafanii nadhootu nadhoo fuudhe bar wallaahi nadhootu nadhoo fuudhe minim nagar amma illee immoo innis nadhoo waan ta'eef dubbii nadhoo sitti haasa'e atillee nadhoo waan taateef gabbaatee akkana jedhe jettee haasofte maqaa hamzaa hin baasne malee dubbiin ta hamzaa irraa dhufte ta'uu beekamaadha garuu obboleettii kan keessa miira keessa galtee akkasitti loltee akkasi boottee koottu seyi dhiifama gaafadhu namni hundi siin jedhee abdiin faanti akka abdii kumee fi jeneraal faanti akka si kadhatan sana yoo san jala teettee koomentii barreessaa turte wallaahi jakiyyaan argan viidiyoo waraabee jira viidiyoo sana garuu yoo san didde deemtee haati faatee miira keessa galtee liivii irraa baatu eeydet deemtee saadan biroo seentee na fudhaa na fudhaa dumaashii kiyya jedhaa na fudhaa maaltu dumaashii keeti aroogit maaltu dumaashii keeti wallaahi billaahi akkasitti of hin goggodhin ni fokkata namni of goggodhu ni fokkata isin obboleewwan tokko ati faati faate tokkoffaa dubartiidha dubartiin daangaa walitti taruun gaarii miti dhiifama ol gaafachuun osoo waan xiqqoo ol gootanii daftanii yoo dhiifama ol gaafattan dhiifamni waan balleessu hin qabu waan tolchu malee dhaqxanii gaddummaa haasoytan saadamilleen ahaa warra sanii maal jechuudha yaa uummata oromoo Ayidabbirum namni isin jala taa'aa jiru sun bar warra isin baantan sanis isinis tokkuma. Oromoon tokko jennee yaadaa jira. Achitti ilmaan sikkoo manda obboleewwan. Maal isin kaa akkana hunda bakkuma akkuma tiitisaa hin beekon xaq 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 jettee nama keessa bubbuutaniif jechuudha gandummaa kana. Gandummaa nuu ijoollee arsiitu gandummaa jaalata jettani eda namni aashittii tuqe hin jiru warra koomentii jalaa malee osoo har'a taatee nama hedduu aashitti gaggaragalche dhugaadha. Garuu maaliif waan sana jechuu dandeessan? Maaltu isinitti hinaafama? Maaliif hinaafama? Dhugumatti mucattiin hin aarte obboleettii kee aashitti kun gandummallee hin qabu. Waan bira obbolummaa rabbiitiif namni tokko nama mufachiisee nama yoo zollome jechaan nama zollomnaan dhaqee dhiifama gaafatuu qaba. Yookaan yoo haati faaxee dhiifama siin godhin wallaahi jechi kun jecha kabbaadidha. Rabbi biratti wallaahi sirraa argatti bara. Ati kana beeytee fi dhayxee dhiifama ol baatee lubbuu si aarse akkas hin seenu wallaahi as akkas hin seenu dhiifama kalaas an qalditti jira yoo jetteen hanga sirra hin taru mucattiin tunillee hin boottu eda akkasi ustaaza irratti akkasi afaan badaa sanii siin jettu turtu jechuudha. Maa dubbii guddistan isin maa oduu jaallattan ufin goggodhina dhalaa of goggootu bultiin hin qajeeltuuf abadan ufin goggodhina. Isin ganaa mana alagaa seenuuf deemtan odulleen baay'isina nadho sitti odeessi atis nadhuma taate deemtee odeessitaa waa qabachuu hin dandeessu osoo hamzaan hammeenya haadha faaxee sitti haasa'eyyuu baatee dubbachuu hin qabdu haadha faaxeeti miidiyaa irratti nama 5000 irra jechuun miti dhuunfattuyyuu jechuun hin qabdu hiriyyaa ta'e mistira jaarsaa namni hin qabata qabadhu mistira jaarsa keetii albula hin ta'in albula ka waan barbaade akka fedhe arrabni isaa ala bulu Baxaamin nama aarsitan. Ani waan isin haadha faaxi wal loltan irra ka ati saadan bira deemtee haasoyte na jibbisiise. Guyya takka uffata aadaa kiyyaatu hin uffanne maal hin taane. Mini agganaanyaal. Maaltu walitti fida? Aabboleetii tanti haadha faaxiitiin wal lolte nam takkatti hin mari'atin. Ol bahi gasti haadha faaxee dhiifama wallaahi dhiifama an bar lubbuutii saniifi miti yoo jetteen obbolummaan sitti yaa dhagahamu masaanummaa osoo hin taane micattiin hin jaallanne kalaas hamzaa hin jaallanne jetteemi Haati faaxee sijjammar osoo jaallatte dhugaa jirtullee numa himti hin qoosa baay'isti. Maybe ati beekuu dhabuu dandeetta warri miidiyaan beeka qoosaa isii. Dhungoo baannan akkuma Hamzaa dhungoo wal dhungatan jedhame nama hundaa wal dhungatamee jira haadha faaxee hojii. Normal no. Wanni ati akkasitti nyinyinyinyi godheetiin nama guddaa hagana ga'u kana taatee Wallaahi waan haadha faaxee caaltu malee ta haadha faaxeetii gadii miti bar. Sirraa beeksisa bar fuula keettuma bar lubbuu. Obboleettii kee akkas gaarii miti. Dubbii guddisuu dhiiste osoo yoo sana deemtee saadam nama kutaa kiyyaati jettee yaaduu diddee namoonni haadha faaxee bira jira sun illee nama kutaa keeti tokkee Oromoo akka keetii gosa akka teetiti. Waan tokko walumaa baaleef arsiin takkama. Ummata zifxii isinii akka zabana kanaa kanatuyyuu gargar godhe malee baaleef arsiin takka. Unkan Oromoon kutaan kudha takkaa takka. Wallaahi takka nuti dhiigni keenya eega takka ta'e kana caalaa wanti zaraa zarri adda baasnu hin jiru. Gandatti dhalatti yoo himte rakkoo qabu. Garuu hamma kana hammeenyatti fudhattanii fiidanii gandummaa galchuu keessan isin gadda ijoolleen. Dammoo baay'istanii baay'istanii mimmaan haadha faaxee gammadna ijoolleen baale. Haati faaxee dhimma kutaa namaatirraa hin qabdu. Kan itti aarte obboleettii isiitti aarte. Obboleettii garaa hojii dhalatan walitti aaran. Nagaa buusuuf yaadaa malee isin nama hin arrabsina. Hattaa ijoolleen arsillee nama hin arrabsina. Kutaa baalee hin arrabsina. Namitti illee hin arrabsina. Garuu hanga tokko dhuftee dhiifama gaafachuu qabdi jechuun haqa.